Yoyyaa akkam jirtu naga jirtu hordoftoota keenya oduu gammachiisaa tokko qabanne isiniif dhufneerra. Artistiin cimaa fi qaxaleen Oromoo artist Shukrii Jamaal sirba haaraa ajaa'ibaa mata dureen isaa Tiksee jedhu qabatee guyyaa muraasa keessatti isiniif dhufaa jira. Sirbi Shukrii Jamaal akkuma beekamu sirba ajaa'ibaa sirba jaalalaa fi sirba qabsoo sirbuun akka beekamu hundumti keessanuu ni beektu. Bakka kooti silli kimsa dammadamu onnee keessa yaa lubbuu takkittii koo jaalalli kee. Artistiin kun amma sirba yeroo hedduuf itti dhama'aa ture uummata biraan gahuudhaaf qophii isaa xumuree isin eegaa jira. Oromoo koo isinis maal eeydu? Yeroo akkanatti sirba haaraa afaan Oromoo hammuummanni hawwii guddaadhaan eegaa jiru kanatti yeroo artistoonni Oromoo sirba dhiisanii polotikaa biraatti galan kanatti artistiin kun ammallee gurri keessan polotikaa fi shira qofaan hin duudinii sirba ajaa'ibaatii fi sirba jaalalaatiin shaashaa isin godha jedhee sirba ajaa'ibaa hojjetee xumuree isin biraan gahuudhaaf qophii hunda xumuree isin eegaa jira. Isinis ummanni Oromoo dhamaatii artistoo keenya deebisuu baannus garuu haga dandeenyeen bira dhaabachuu qabna jechuudha. Kanaafuu isinis ummata koo channel sirbi kun irratti gadhiifamu channel sirbi kun irratti gadhiifamu akka ta'e channel haaraa Shukrii Jamaal haaraa banate irratti kan gadhiifamu waan ta'eef subscribe xiqqoo qaba waan ta'eef channel isaa deemtanii subscribe gootanii subscribe isaa miiliyoonota galchitanii artistii qaxalee kana akka bira dhaabattan gamanumaan isiniif dhaamechuudha. Yeroo hedduu artistoonni keenya wanti isaan badaniif wanti isaan gurra ummataa irraa dhabamaniif hedduu bu'aa bayii hedduu keessa bahanii sirba dalaganii sirba hojjetanii sirba bareedaa ummataa fi gurra keessan biraan gahanii garuu isaan dhamaatii sirbatti dhamaansan yookaan immoo dhamaatii hanga dhamaatii isaanii san hin argatanuu. Sababni isaan kana ta'uuf immoo ummanni keenya miiliyoonotaan osoo jirru channel artistoota keenyaa yoo laalle subscribe kuma dhibbaayyuu kan geenetu baay'ate jechuudha. Kun hedduu nama qaanessaa akka sabaatti artistoonni jara waggaatti sirba tokko baasan iyyuu subscribeota kuma dhibba tokko olii kan qabaatan yoo ta'u artistoonni keenya garuu maatii hedduu keessa darbanii waa hedduu dalaganii subscribe fi ummanni isaan laalu fi view isaan argatan akka dhamaatii isaaniitti miti jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoo sabni guddaan kun waan artistoota keenya madaalu akka godhu kanaafu channel isaanii subscribe gootanii miiliyoonota galchitanii view miiliyoonotaa fi isaanis dhamaatii isaanii akka haala gaariidhaan argatan akka gootan gamanumaan isiniif dhaamaa. Namoonni channel kanaafis haaraa taatan subscribe gochuudhaan oduulee waqtawaa wantoota bashannansiisoo barsiisoo fi bohaarsoo ta'an haala salphaa ta'een manuma keessan teessanii addunyaa kamirraa teessanii argachuu hin dandeessan isiniif